الشيخ محمد حسين، فليتفضلوا مشكورا مأجورا. الله أكبر، الله أكبر. Sheekhni keenya Sheekh Muhammad Hussein isaan nu haa dhufanii gara madarakiitti nu haa dhiyaatan yoo Rabbiin kenna fedhe insha Allah. Isaan Sheekh Muhammad Hussein jechuun isaanii isin social media irratti yeroo baay'ee beeytanii. Maasha Allah, tabaarakallah. الله أكبر، الله أكبر. بسم الله، الحمد لله الذي أكرمنا بهذا القرآن المبارك تكريما، وعلمنا بما فيه من الخيرات والأعمال الصالحات تعليما. أحمده سبحانه وتعالى إنه كان بنا خبيرا. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا والرحمة صاحب الحوض والشفاعة محمد بن عبد الله وآله ومن والاه. يقول مولانا جل في علاه في محكم تنزيله، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota ulfaatota keenya, ulamaanni keenya hunda dura, hambaan biyya kanaa, abbaan biyya kanatti haftan, lafeelee keenya ta taariika gaarii lafa kanarra dhiiste, warra qabriin haarayaa qabuuf Rabbi haa araaramu jechaa, Rabbiin kiyya warra taariika gaarii, rijaala لا ينساهم التاريخ، warra seenan isaanii irraanfanne, warra seenan yoomiyyuu hin daganne, gaarii warra khayrii tanaa utubaa ta'e, ka dhiiraa, ka dubartii, dhiiroo, ka dargaggeettii, warra khayrii kana utubee rakkoo mara isa ceesise, sababa khayrii kanaa irriiteef maraa, Rabbiin kiyya warra dabre araara kenneefi warra hafe khayrii kanarratti isin haa dawwamsu isiniin jechaadha. Yeroo achi irratti deemte tana keessatti hedduu muddama irratti wanni haasayanis guddisee nama dhibaa. Waa maraa ol guddate Rabbiin waan kaayoon teenna ittiin guddatu buuse. Inni Qur'aana. Qur'aanni faaya lafaati. Faaya lafeetillee. Isiin ijaarsi isaan argama jechuu beekeeti Rabbi ka buuseef. Wallaahi akkas. إنه نور الليل وهدي النهار، لا شك. Inni ifaa halkaniiti, qajeelluma guyyaati. Rabbiin kenna تبارك وتعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى ماذا؟ إلى صراط العزيز الحميد. Karaan hinjifatamne yoo hinjifate malee, daandii faarfamaa eenyunuu namni seene tokkochi hin saalfanne yoo ulfaate malee, isatu saaqe daandii keyrii magartee bakka geette tanaaf dhiira barbaachise kaleellee. Sayyida Kalbi alayhi salaam nabi adda nabiin hin taane, dhiira nabiin utubde jira. Hayyuun aqlii ifiitiin, abaatan qabeenya ufiitiin, dargaggeessi humna ufiitiin kaayoo tana utubeeti ka bareechee ufirra dabarsee dhala dhuftuun gahee, akka waan fajrii hadhaa waliin salaanneetitti wanni taariinni salafa ummataa dubbatamuuf jarri warra khayrii utube. Khayrii hafuurri isaa lafa meeqatti deemee sirraa dhahe tana. Ilmii tana isii dagaagsuu fi isii daraarsuu fi beekumsi kun tamsa'uuf beekaa qabaa jabeeffatan. Beekaa hidda gad fageeffatan. Beekaa dhaaba isaa cimsan. Kaayoon tun kaayoo nama jaalachiistu ta'uu eega itti aman. Wallaahi dhufti isin asi dhuftan kun aadaa osoo hin ta'in ibaadaadha. Argamni isin faanan bakka tanatti argamtan tun aadaa osoo hin ta'in ibaadaadha. Deebiin isin teessuma kanarraa achi dachaatan kun aadaa osoo hin ta'in ibaadaadha. Ijoolleen harki Rabbii si bira jiru. Ka kaayoo tana dagaagsuuf, khayrii tana gad fageessuuf. Beekaa kana hidda gad fageessina warri jettan gabaabinumatti khulaasan haasaa kiyyaa odoon utubamee abbaan kaayoo tana bu'ureesse kun odoo utubamee odoo gad fageeffamee hiddi isaa sababa taatanii jechuu qalbii tiyya na feetee dura dursoo an hirmaannaa ufiin jalqaba. Ani akkuma amma asii baheen birri 10,000 isinii kenna. Kaayoon tun akka cimtun isiniin je'a, amaanaa Rabbiitin isiniin je'a. Uf duuba deebinellee nama khayriin irraa deemte jennu hin dubbisna. Isin qeerron qarreen warra harka Rabbiittu na bira jirtu kee harkallee daftee inillee saffiftee mee maaltu akka si bira jiru nu ibsita jechuu barbaanneeti. Jazaakumullah khayran. Baarakallah fiik. Sheikh Bakri Haji Adam birri 20,000 maashaa Allah Abubakar Imaama Rabbi isinirraa haa jaalatu Rabbi isinirraa haa jaalatu beekee jira baarakallah fiik jazaakallah khayr. Haji Masfin Isheetu birri 20,000 Rabbi sirraa haa jaalatu Rabbi sirraa haa jaalatu. 10,000 Xaahir Haji Abduu jazaakumullah khayran baarakallah fiikum.